ولا لو كولو مرة نياتي اللي تجري قرانا نياتي فيسبوك رياتي هيو الربستي قدات كيستي نبيكا چلهنا ولا لا نسيتي جمع أباج فار قبارا نفتي وانا جنة جتينا ما الربستي وانا جر جتهمونا ألفاتي ورمونا كان سفولني بيتي Oromoon akkana safuullee ni beeyti mudiras gooteerti sunuu dhiiraa miti bar hawaa dullatti hawaan sunuu garuu bar suudii jirti biyya islaamallee maqaa balleessiti jiddatti galteetiin hudduu sadaqatti baangaali maleellee oromoon bitatti maaluu isii godhee oromoo arrabsitii sadaqaa isii san bitachuu diditti kana anaa miti ragaa dhabaatanii suuraa fi viidiyoon boosti gootan miti abbichuu jetteetiin maraatti abbichuun maal godheef isiidha faddatti manaama keessallee isuma argitti kanaafin akkasi jala shanaafatti abi'oot maal godha bareeddeef dullatti suuraa bira hiiti yookaan ni dhungatti inuu bira tartee surree godhatteetiin raayyaa itti banti shaarmuxummaa isii addunyaaf mul'itti dhugaadha akkanaa zadii gobanaati oromoo qoqqooduuf olii gadhamaati tokkoffaan bilillee lammaffaan shurrubbee sadaffaan afdi maqaa irra tare way beekumsa qabdi karaa jalaa dhuftee karbatti hidhatti nama arrabsuudhaan feesbuukii banatti hayyu oromoo fa baay'ee xiqqeessitii galmi jaraa martuu hawaa shaarmuxitti sare waan sidhi burraati karaa jalaa dhufti tokkoffaa yoo kaatu harargee yaabbatti oromiyaa bahuun isii awwalaati sumaalee argitu badhemaa warwaatti osoo hin gaafatin birrii aalle jetti sumaaleen saansitee badhatti darbiti maal godhuu dandeettii gootummaa jiraatiin jiratti taphatti achuma as baatee nama arrabsiti galmi jaraa martuu hawaa shaarmuxitti tokkoffaan bilillee afaan sharbaasanii heeruma dhabdeetiin managgalteedhanii carraa lammaffaadhaa biyya san erganii namni umrii sanii takkan dhalleedhanii arabnis dalagaa fudhachuu dinnaanii feesbuuk irra baatee nama arrabsuudha carraan isiisanii oromoo arrabsanii mililik faarsanii kan koomentii kennuuf abdii fi shurrubbee kan jedhaman sanii aggooteen kennallee mililik jetti abbaa jifaariyyuu eessatti dagattii oromoon martinuu sin naqqatee jirti galmi jalaa martuu hawaa shaarmuutitti sadaffaan isaanii doktora shurrubbe doktorummaan kee kun wallahi eena dhibeen keessan tokko funyaan keessan biraan addunyaa dhaqqabe maa ofii yaalirree doktorummaa teetu seyyaalu dadhabe hawaa jedhanillee dhibeen shaarmutummaa akkaataa isii qabe hawaa fi bilillee doktorri dadhabe doktora isini kadhaloota qubee kun doktora maali ka abaacaa tayyuu barreessuu dadhabe siree abdi maal goonaa dubbanna dubbiyyuu hin geettu garuu gadhiisanis lafa guutuun dhiiftu lafa guutuun dhiiftu gurbatti matana tambirrillee hattu anqabame jettee mee afaan haabantu isin maal qabamte shirata jirti anqabame jettee kuullot dawwalatti anqabame jira na baasaa ka jettiin awwishuulleen kaatee waan ofii gurgurtee erguu fi dandeetti malee eessaa fuuti yoomin dalagatte dhaaba badhaadhinnaa keessa yoo futanii fudhattanii qilee wajjii yoo lixxanii kan isin gaafatu hin jiru mee dubbii bartanii hayyuu oromoodhaa maaf xiqqeessitanii abbaa garaa jettan maqaa moggaaftanii abbaan garaa isaan immoo isinii bartanii ka osoo hin baratiin doktora jettanii baradhaa of duras doktoran taatanii bada sanyii milik nyaatu fi gattaa'u malee maal beeytanii osoo barattanii hayyuu oromootiin akkanan jettanii mililikuu yoo takkumaa kaatee hayyuu oromootiin beekaa miti jette jarri qabannaan hin dhumanne jettee daddaftee awwalaaf gaafii dhiyeessitee ati eessaa futee maqaa hagageeyu san itti moggaafte kanaafin dubbadhe sammuu goona nyaatee rakkina mataa keetii amma hoo agartee diqaala jiraattu nu bira wal horte ganaa isin galchine yoo jiruun jiraatte gaafa dhugaaf dharri gargar addaan baate Jimma abbaa jifaar dhiifama naaf dhiisa oromoo qulqulluuf kan gargara baasa akkasitti beeyne waliin barrasaasan martuun kafalle wanta ta'e aarsaa diinni maqaa keessanii maaf nu daldalaree gabayaa siyaasaa jimma abbaa jifaar barseera qabeessa mee of keessaa yaasa ummata bineessa akkasii wal beekuun nu maraaf murteessa warri har'a jimma abbaa jifaariin oromoo arrabsu oromooyyuu miti mee dubbii dhageessu abbaan jifaar gondarraa fidee lafa qochisiisuun orruu isaa keessaa dobaa aramsiisuun afoo isaa dhaabbatee buna ofii guursiisuun rahmata godheetiin ufafoo qubsiisuun har'a aarii isaa barkana hafarsu jimma abbaa jifaar wali qabanii arrabsuun balleessu oromoo qulqulluu rabbi isaa tiisu galabaaf hansara rabbi isaa balleessu الرز 10 كيلو ما يكفي لكل قويا فالكن اللي دنفسات وبلو نمني وجنجلو كساروين اولو كوني جاي جتون جرا بيران جيرو وانت ارغمرا غرت افحرو افدركا ودي افجيرا يالو غرت افحري اياتما اولو an oromon jenne kullu sifagalu jimma abba jifar maal godhatte koolu gargara dambaasa hanga baasu malu jimma abba jifar olomo qulqullu mililik diqala achinna kun oolu oromo dhajechu warra safuun bulu diqala mililik bakka maratuulu jimma goba isi maaf irratti duulu bakka marayu qabanii awwalu hangasa ibrahim afaan kee daboolu mustafa jedhanis irraan gadawwalu kullu mar isi dhabamsiisu yaalu
Hangasa Ibrahim matake rukuti Mustafa kuttele takka dabuti taye jedhanillee guuri keessa qoti takka kabaliiti funyaan itti buti abaa'uti martuu boolla jaraa qoti ka habbuttaa kanas mee takka olliiti jarri kuni martuu baraa duraan hattu seenaa ofii duraa diqqollee yaadattu qabiti awwaali osoo lubbuun jirtu ummata akkanaa jiruun isaa maltu ummata akkanaa jiruun isaa maltu walalooti yallee sumatti geessa ergaa tokko baabdu maal fudhatte keessa gorsa qabdi jedhee yaada sammuu keessa erga dhageeffatte shariki laakiin meena jajjabeessa kuulloo sin dakalu bahimee as keessa oromoon qulqulluun numa wal jabeessa diinni haa gubattu biraallee naaf geessa gana salphina isii dhagahuudha teessa wanna jaraa kana dhiisee baha keessa hada dubbadhuun garaana hammeessa waa kabajaa qaba ummanni bineensa keessa iyyuu fokkataa jaldeessa waloloo biraatiin dheeressee qopheessa ammaaf asit dhiisee dhaabee baha keessa Sudaan amaan qabnu sodaa rabbii malee maqaa koosii himaa dhagahi ammallee bakka jiraadhuuf biyyarraa eegalee jireenya keessatti waa baay'ee hamilee garuu kiyyantaani ka rabbii koo malee maqaa koo sagaleen dubbadha ammallee Sufiyaan Sheek Muhammad Amaan biyyi kan koo baalee godinni koo roobe aanaan koo agaaf raayoo isiniif galee. Sudaan amaan qabnu sodaa rabbii malee maqaa koosii himaa dhagahi ammallee bakka jiraadhuuf biyyarraa eegalee jireenya keessatti waa baay'ee hamilee garuu kiyyantaani ka rabbii koo malee maqaa koo sagaleen dubbadha ammallee Sufiyaan Muhammad Amaan biyyi kan koo baalee godinni koo roobe aanaan koo agaaf raayoo isiniif galee. Wala lo kulo